bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Arxummaa Afursiitti konferansiin nageenya adeemsifame. Jiraattonni aanichaas hojii seeraa kabachiisuun hojjetame nageenyi argamuu isaatiin akka gammadan ibsaniiru. Muntaa Rashiid dabalata qabdi. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Arxummaa Afursii ganda qicicootti konferansii nageenyaa bakka bulchaan olaanaa aanaa Arxummaa Afursii obbo Ahmad Alii fi gahee qabeessonni argamanitti gaggeeffameera. Jiraattonni aanichaas hojii seera kabachiisuu hojjetame nageenyi argamuu isaatiin akka gammadan eeranii jaarsolee fi abbootiin akkasumas dargaggoonni aanichaa gahee isaa akka bahatuu qabanis dhaamaniiru. Ammoo nagaa san gubbaa nageenyi sun badee ergasanii ibsaanis badee karaa makiinaa nurraa citee niitoorkiin nurraa dhabee. Haala jiru bakka baay'ee yeroo jiruudha kan caalatti miidhamnee turan. Amma gaa akkuma isaanii sagaa mootummaan isaa galatu immoo humna godhatee akkuma kanatti tooftaa ijaare raayyaa ittisa biyyaa dhufee humna isaatiin hindaasee nageenya akka deebi'u nu godheera. Haala abba gaariinis itti erganii kottaa jedhaniini rakkoon hojjaate rakkoon isaanii gaaffii yoo qabaatan gaaffii isaanii karaa nagaatiin hiikkatanii gara uummata hawaasa jeequurraa yookiin immoo uummata balleessuu yookiin miidhuurraa. Gara karaa nagaatiin dhufanii rakkoo isaanii yookiin immoo fedhii isaanii of eeggatan irra gaarii ta'aa jechuu yaada. Kana ta'uu qabu. Nuyi maali biddeen maddii takka argatu qabu. Nama du'u irraa waan argannu qabu. Amma kun ijoolleen gadi gadi yaasee dhufe boohu jira laata jira. Taarikii irratti immoo ijaarsi keenya maal jira? Nama mangisti mallayyoo labaashii ta'e dhiirri nama tokko yoo dhangala'e biyyattiin hin baddii jira xuuriidhaan laata. Hin baddii jira wal qusata. Ammas ani akka kaayyoo kiyyaatti biyyoon teenya dhiigee rabbi nu duraan dhangalaasinii namni takka nu duraan du'inii hundinuu mootummaanis obboleeyyan keenya saraawwitiinis mataa keenya ija keenya beenani wajjiniis deemnee jirra amma erga ilaalame mangisti ana wanta adarii kun ogaa mafatee deemu nan bu'a wallaahi rabbi kiyya na qofa qabaala imimmaan hin buusa laalee nan bu'a ammas nageenyi nu waa bu'u. Bulchaan bulchiinsa aanaa Arxummaa Afursii obbo Ahmad Alii akka jedhanitti tokkummaan nageenya aanichaa fufsiisuuf caasaa akka haaraatti gurmeessuun qaamolee bosona jiran karaa nagaan akka galan taasisuuf abbootiin gahee isaa baachuu qaban jedhaniiru. Kun Oromoo kan bakka hin buune ta'uu isaatii uummanni kun tokkummaadhaan murtee dabarsuu qabaadha. Waamichi keenya kan ammas kan cabne tokkummaa dhabne, kan cabne ijaarsa dhabne, kan cabne jaarsa dhabne. Kan cabne gadaa ijaaruu dhadhabne fuula qoriitii fi fuula arxummaatti furmaata barbaanna jennee gara aanaatti bulchiinsa aanaatti erga dhufne hin boodatti warra baabboo warra waayyuu shanan jiinne sadan makkanna laga godina keenya keessaa muuxannoo hawaasa ittiin bulfatuu fi tolchuu danda'an ittiin waamne kadhachiifne kana keessatti shee'awwaluu faan jiran shee'amuu faan jiran waan abbootiin keenya ittiin wal gorfatanii akka bulchaan kaase. Kana dura dhaabbachuun lagummaa uummata waliin tolfachuu fi araddaa ofiitti abbaa ta'uu akka ta'e hubachiifne uummata kanatti gadi bobba'a. Manguddoo waan ta'aa bahee hin beektan. Kanaafuu Oromummaa biran jiran, sirna biran jiran uummata kana kan bakka hin buunetti uummata kana cabsaa ture. Kanaafuu kan darba irraa akka bulchaan kaasan barachuu, kanarraa galaa fudhachuu, waan nuuf hin taane, waan nuuf fayyadne irratti wal kakaasuu hin qabnu, wal dhorkuu qabna. Yaa uummata. Amma badiin asiin nu gahe waan nuuf fayyadne waan uummata kana bakka hin buune waan seenaa sirna godina kanaa aanaa kanaa bakka hin buune irratti wal ajajaa baane ajaja kanarratti walirraa dhiisuu qabna kan jedhu sirriitti qabatamuu qabu. Akka bulchiinsa aanaatti hojiin hanga ammatti jalqabame hedduu isaatii aanaarraa hamma gandaatti cabni ture maal akka ture isa manaa kaaftan hooggansa faana wal qabate isa kaafame fudhannee hin sirreessine.